Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Akka carraa sa'aatii kana olaanii irra kan jirtanii hundumaaf nagaan keenya isin haa qaqqabu jecha sagalee Waaqayyoo gabaabaatti waliin dhageenyee isiniif kadhannaa jechuudha. Waaqayyo isin haa eebbisu galaa jirtu. Anis diingatuman galee jechuudha. Diingatuman galee Waaqayyo immoo isin gargaara, maqaan isaa ulfaatu. Waan diingataa immoo baay'ee gaariidha. Tarii maaltu beeka? Tarii maaltu beeka? Waan Waaqayyo godhu hin beekamu jechuudha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Macaafa qulqulluu keessaa iddoo tokko isinii dubbisee sagantaa keenya gabaabaadha waan ta'eef itti fufna. Akkas jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 24 isiniin dubbisa. Waaqayyo hafuuraa, warri isaaf sagadanis hafuuraa fi dhugaadhaan isaaf sagaduun in ta'aaf ittiin jedhe. Irran deebi'a. Waaqayyo hafuuraa, warri isaaf sagadanis hafuuraa fi dhugaadhaan isaaf sagaduun in ta'a ittiin jedhe jedha. Waaqeffannaa walumaanii. Egaa Waaqayyo akkuma isinirraa isinii dubbise kana Waaqayyo hafuuraa kan nu ittiin waaqessinus kan nu ittiin isa arginus hafuuraani. Hafuuraan argama gooftaan, hafuuraan argama, hafuuraan nutti dhiyaatee jiras jechuudha. Kanaaf hafuura gaafa jedhamu maal jechuudha? Hafuura Waaqayyo iddoo hundumatti mul'ata jedha macaafni qulqulluun, iddoo hundumaa jira. Maaliin jira Waaqayyo? Hafuuraan. Nufaana maaliin jira Waaqayyo? Hafuuraan. Amma yeroo tokko isa namatu baay'ee akka nutti dhiyaatu yookiin immoo hiriyaan tokko akka nutti dhiyaatu beenna malee akka hafuurri qulqulluun sirriitti nutti dhiyaatu hin beennu. Garuu hafuura keessan caala isinitti dhiyaata jedha. Hafuuruma nuyi baafannu caala isinitti dhiyaata jedha macaafni qulqulluun. Waan tokko dheebodhaa, hafuuricha dheebodhaa. Hafuurichi isi jiraataa kana dheebodhaa. Mee daqiiqaa 1, 2, 3 mee hafuuricha dheebodhaa. Booromni burqaa bishaanii dheebotee akka rooroo. Lubbuun koo si malee jettee waa biraan anaan ta'u. Booromni burqaa bishaanii dheebotee akka rooroo. Lubbuun koo si malee jettee waan biraa anaan ta'u. Nagaa koo kan koo Yesuus dhuunfaa koo. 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 Waan baay'een naganee dura koo makkalee akkuma fixeensaa turee narraa galee. Waan hundumtuun sokkaa akka burqaa gannaa eebbaa nurraan kaanee gooftaa koo see malee maal qabnaa. Gaara keettan maadhaa mattadhee ulfaataa baakoo. Ankoo nafsidha nagaan koo malashoo kaboor. Ilagaa Waaqayyo hafuura jedhitan waan isinitti hima. Waaqayyo hafuura jedha. Dubbii Waaqayyo gaafa dubbatu hafuura. Amma Waaqayyo hafuura gaafa jedhamu gooftaan Yesuus Kiristoos jecha tokko jedhe bartoota isaatiin. Hafuura isin jabeessu isinii erga'edha. Hafuurichaan malee dhimma baasuu hin dandeessanii, hafuurichaan malee jajjana hin qabdanidha. Hafuuricha argachuudhaaf immoo waan tokko gochuutu ta'a jedhe. Inni ta'a jedhe kunis maa inni yoon isin biraa deeme hafuuricha isa dhugaa sana
isa isin jabeessu isa isiniif dubbatu kanani isin hin erga waan ta'eedhaafiti isin as turtu ani immoo afuricha isin erga. Har'a yuutaanan jajjabinni keenya mo'ichi keenya inni guddaan maa inni afurichi. Afurichi inni wanta hundumaa nama hubachiisuu danda'u galgala kana isinin eebbisa isiniif haa kennamu. Afurichi obboloota koo nama geggeessa. Afurichi nama geggeessa karaa namni ba'u namatti agarsiisa. Mee Phaawulos maal jedha? Phaawulos jecha tokko jedha. Afurichi gaafa narra dhufu jedha. Hamma ija koo manina fuudhee sokkeetu hamma samii banamaatti na argisiise. Afurichaan isa dhokataa sana arguu dandeenya. Afurichaan mana keenya galgalaa hubachuu dandeenya. Afurichaan gooftaa keenya arguu dandeenya. Afurichaan akka nu wajjin jiru hubachuu dandeenya. Afurri Waaqayyo yoo nuu kenname dhugaa jiru hubachuu dandeenya. Afurichi garuu nuuf hin kennamne taanaan waan tokko iyyuu gochuu hin dandeenye. Afurichi yoo isinii kenname afurichaan kaatanii yoo guutamtanii macaafni qulqulluun maal jedha? Afuura abbaa jedhutu nu keessa jira. Afurichaan malee waaqeffannaan iyyuu hin ta'u. Afurichaan malee faarfachuun iyyuu hin ta'u. Afurichaan malee fayyuun iyyuu hin ta'u. Afurichaan malee lallabuunis hin ta'u. Afurichaan malee raajuunis hin ta'u. Afuura malee otoo kaatee waan arga jette waan tokko iyyuu hin jiru. Wanta targitu waanuma mana keessa yookiin waanuma lafaa yoo ta'e yoo sitti mul'ate yookiin waan sitti mul'ate malee waan tokko hin jiru. Ila dhaggeeffadha. Afuura hamaa inni jennu kuni inni yeeba'u kuni afuura innis afuura foon qabeessa otoo hin taane afuuraan namatti gala. Afurichi inni namatti galu kuni kallattiin taane gara ofii fedha ofiisaatti nama geggeessa. Gara du'aatti nama geessa. Amma nam tokko kan inni qaajaa bulee, iyyaan bulee, hayyallaan bu'aa bulee inni jedhu afuurota akkas godha. Afuuratu akkas godha itti galee akkas godhuu danda'a. Galgala kana namni asirra jiru yoo jiraate afurri hamaan inni kallattii malee nama agarsiisu gara du'aatti nama geggeessu karaa keerraa maqaa Yesuus Kiristoosiin haa citu. Afurri hamaan waan gadadoo nama agarsiisa. Waan babbareedaa miti. Waan akka du'aa kana yookiin immoo waan galgala hin qabne waan galma hin qabnedha kan inni gochuu danda'u malee waan galma qabu miti. Iddoo galma qabu waan darbatamee fi galma waan hin qabnee fi galma fakkeessee namatti mul'isa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin karaa keessan irraa haa ka'u. Amma gaa Waaqayyo afuura erga ta'ee ilaan waan tokko goomina. Amma yeroo tokko kan namni fayyina hin fayya yookiin immoo kan kana ta'a jedhamee ilaalamu yoo waa namarra jiraate yookiin harki namarra taa'e waan namatti hin fakkaatu garuu akkas miti. Kan nu ittiin fayyinu kan nu ittiin jajjabaannu si afurichatu gara keenya dhufa. Afurichaan guutamaniifa dubbatanidha. Macaafni qulqulluun kan inni intinaa jedhu afurichaan guutamaniifa dubbatanidha malee waan biraan wanta adda biraan tokko hin jiru. Isin asirra garuu nama muraasa saatiinis deemee wanta jiru namoota muraasa. Garuu afurri qulqulluun na fidee gara keessan na fideera galgala kana. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin afurichaan fayyaa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin afurichaan geggeeffamuu akka dandeessan, afurichaan fayyina keessan akka hubattan, afurichaan galma keessan akka hubachuu dandeessanii isin jajjabeessaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin galgala kana afuricha keessa galaa. Mee waan tokko isinii dabala. Iskeel maal jedhe? Afurichi na fuudhee ta'u dachee lafeen keessa guute tokko keessa na geesseedha. Maaltu na fuudhee na geesseedha? Afurichatu fuudhee na geesseedha. Isaan booddee erga na geessee booddee erga na argisiisee booddee kuni jiraachuu danda'oo naan jedhee. Laala maaltu fuudhee geesse yoo jettan afuura. Afuuratu
na fuudhee na geesse jedha. Geessuu isaa duwwaa miti. Hafuurichi geessuu isaa duwwaa otoo hin taane mee kanaan immoo ka'iiti hafuurichumaan immoo raajii dubbadhu naan jedhe. Kuni jireenya godhachuu danda'a arga naan jedhe booddee hafuuricha kana suusisaa jiru hafuurichatu waa godhaa jira. Har'a yoo nan dubbadhu hafuurri dubbatu kuni hafuura hojii hojjechuu danda'udha. Hafuurri nuu kenname kuni hafuura waa jiraachisuu danda'udha. Hafuurri nuu kenname kuni hafuura waa nama agarsiisuu danda'udha. Hafuura dhaggeeffadhaa. Hafuura Waaqayyo hafuuraan nu faana jira. Isaan booddee gaafa inni jedhu kan hoosi duwwaatu beekan jedheenidha. Isaan booddee dubbadhu naan jennaan nan dubbadhee gaafa dubbadhu sokossuu jalqabee isaafiyyuu waan haaraadha waan ta'eef. Isaafiyyuu waan haaraadha waan sammuu isaa gararraadha waan jireenya isaa gararraadha waan ta'eefiti namicha kanaafiyyuu waan haaraadha. Ilaaltanii hin sokokseedha lama walitti hiikeedha sadii foon godhateedha. Afur garuu lubbuu hin godhanne foon godhatee wanta hundumaa ta'eetu boca ribuu godhateetu lubbuu hin godhanne. Isa kanaaf immoo maal goota ammas akka gootu qilleensa garee alfanirra jiruuti goree alfanirraatiiti maal godheedha itti waamedhe. Ilaala hafuurichumatu lubbuu ta'a gala laala isaan booddee dhufee lubbuun itti gale. Maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin du'aan kee hafuura kanaan lubbuu haa godhatu galgala kana. Inni si jalaa du'e. Okkonomiin si jalaa du'e. Maaloo na hordofaa hafuura Waaqayyootu na dubbachiisaara waan ta'eedhaaf. Narra dhufee na dubbachiisaara waan ta'eef. Galgala kana wanti si jalaa du'e. Wanti jireenya kee keessaa du'e. Hafuura kana maqaa Yesuus Kiristoosiin haa ka'u. Malashoo kaboossa. Maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin nana mana hafuurichi akka inni naannoo keessa hin jiru nana mana hafuurichi lafa siin jirtan akka inni jiru nana mana maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin hafuurichaan jijjiirama. Metaki asoo. Ila isheen kun sin fayyaddi dhugaa dubbachuu baay'ee sin fayyaddi. Hafuurichaan jijjiirama. Hafuuraan hin fayyinaa. Hafuuraan hin jijjiiramnaa. Hafuuraan galma keenya hubachuu hin dandeenye. Mee dhaggeeffadhu. Gaafa ati hafuura kee isaan irraa deeffattu isaan immoo hin du'eedha macaafni qulqulluun. Yaa gooftaa gaafa ati isaanitti deebistu moo isaan jiraatu ta'uudha. Mee dhaggeeffadhaa. Innumti lubbuun keenya maali? Lubbuun keenya maali? Mee lubbuun si keessa jiru kun maali? Hafuuraam. Hafuurichatu si keessatti akka jiraattu godhe malee biddeen ati nyaattu yookiin immoo hojii ati hojjettu uffata ati uffattu yookiin kalarii kee yookiin humna kee kana osoo hin taane maalidha beektaati? Lubbi Waaqayyo nama uumee maalitti baafate jedha macaafni qulqulluun hafuura isaa itti baafate. Hafuurichi immoo akkati jiraattu si godhe bakka. Hafuurichi jiraataa. Hafuurichi hin jiraachisa. Mee dhaggeeffadhu mee. Otoo kee hafuurichuma kana si keessa sabbate mee hin jirtu ati du'aadha. Jiraamiti du'aadha. Garuu hafuurichatu si keessa jira. Hafuurichi immoo isa jiraataadha. Hafuurichi si kenname kuni isa jiraataa. Hafuurichi dhugaa jiru nama hubachiisa. Mee dhaggeeffadhu. Mee yaadi. Egaa akkas ta'e namni kan inni fayyu harkarra kaa'ameetu yookiin immoo dhaqee sibsabaa tokko keessatti dhaabbateetu jijjiiramuu danda'a. Achi teessee ammati erga hafuuraan ta'e waan tokko fayyuu hin dandeessu. Geeddaramuu hin dandeessu. Jijjiiramuu hin dandeessu ati. Hin dandeessa. Mee dhaggeeffadhaa mee. Waaqayyo humti kunedha. Macaafni qulqulluun gaafa dubbatu qilleensa keessaan karaa qabaa'edha. Ameerikaa jirtu fakkeenyaaf as keessa kan hirmaataa jirtanii Ameerikaa jirtu ijoolleen keenya naannoo Jarmanillee jirtu kun isin argaan jira. Ijoolleen biyya Dubaayii naannoo kun jirtu sagantaa kun asirra kan hirmaataa jirtan isin argaan jira. Qilleensa keessa karaa qaba jechuun maaliin? Hafuura bakka. እግዚአብሔር መንፈስ ነው. Kan isa waaqeffannu immoo hafuuraaf dhugaadha. Mee dhaggeeffadhaa. Otoo mee isin amantoonni mee yookiin mana keessan keessatti otoo gooftaan Iyesuus Kiristoos kun lafa bu'ee
kiraara taphatee dibbee rukutee halleluuyaa dheesanii faarfatu argitanii beektu. Memmee namni argee beeku. Ija isaa kanaan namni otonni waldaa keessaa halleluuyaa jedhee waan jedhu argitee hin beektani. Argitee hin beektani. Maaliif beektu isin? እግዚአብሔር wanti nu ittiin arguu dandeenyu hafuuraani. Foon kanaanii Waaqayyoon arguu hin dandeenyu. Hafuura dhugaan nu keessa jira yoo ta'e garuu hafuurichaan garuu arguu dandeenya. Macaafni qulqulluun maal jedha? Phaawulos hafuuricha warra hafuuricha kennameetu hamma tokko yaada Waaqayyoo hubachuu danda'e. Fayyisuma harka Waaqayyoo kana hubachuu kan danda'an isaan kana. Melaarshe kaboosa ababa. Egaa Waaqayyo sagalee anatti isinii kenneera. Akkan dubbadhuuf hafuurichi narra dhufeera. Mee kottaa dhaggeeffadhaame waan tokko. Gooftaan Yesuus Kiristoos gaafa du'e booddee ol ba'e jedha miti. Ol waaqarratti ol ba'e jedha. Garuu guyyaa muraasa booddee immoo hafuura koo isiniin erga'e. Maaloo na hordofaa. Hirgixanyaanan keessuma obboleettiin tokko baay'ee waan tokko dhugaan jiru kun si galee keessi kee kun baay'ee sitti dhaga'amaa jira. Seensis godhaa jira. Milikkita gargaaramuu keeti always. Dhugaadha milikkita gargaaramuu keeti. Amma dhugaa jiru si hubachiisa Waaqayyotu galgala kana dhugaa jiru tokko Waaqayyotu nama hubachiisaa jira. Amma isin eebbisa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kanarra jireenyi kee hafuuraan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin siif banamu. Dhugaa jiru nu hubachiisa as keessa nama sadinaan jedhaa jira hafuurri Waaqayyoo. Dhugaa jiru akkamitti akka Waaqayyo nama fayyisu, akkamitti akka Waaqayyo nama gargaaru, akkamitti akka Waaqayyo namatti dhiyoo jiru, Waaqayyo akkamitti hafuura akka ta'e dhugaa jiru tokko hubachiisa naan jedhaa jira Waaqayyo. Laashoo kobroda ki ababaasiya. Larrasi kamoosiya. Hafuurichuma sanatti immoo jiraata. Isaan booddee gaara ol ba'ee jennaan hafuura koo isin erga'e. Otoo isaan olitti namanii abdii kutannaatiin niti. Waaqayyoomti gooftaan sin eebbisu akka carraa taatanii laayinii kanarra kan jirtan dhugaadha hin eebbifamta isin. Baay'ee dhugaa Waaqayyo sin hubachiisu tokkotu jira. Waan Waaqayyo sin hubachiisu tokkotu jira galgala kana. Hirgitanii saatii gabaabaa qabna. Hafuurichuma kanatu sin gargaara. Hafuurichuma kanatu waa sinitti dhaga'ama waan ta'eef. Isaan booddee otoo isaan kadhataa jiranii kadhannaa kadhatanii jiraadha. Qaqawweessa isaan gidduutti gaafan abidda tokkotu mul'ate. Isaanis afaan hafuura haaraadhaaniti dubbachuu jalqabanidha. Guutamanii dubbachuu jalqaban. Afaan garaagaraadhaan. ምንድን ነው እሱ? የእግዚአብሔር መንፈሱ ነው። በቃ አፉሪቻቱ ኢሳንን ረፉዴ ዱፌቱ ዱበቹ jalqaba. Inni kaleessa Beexroos mana keessatti galee waanuma onnee hin qabne mana keessa dhaabbatee dubartii tokko sodaatee jedhutu namatti gadi ba'ee lallaba isaatiin nama meeqatu fayyee jedha. Nama 3,000 ol achi gadi ba'eetu Kiristoos cimaa ta'uusaa Kiristoos guddaa ta'uusaatiiti maal godheedha hin lallabeedha. Haleluuya. Hafuurichi inni Beexroos farra dhufe sirra haa dhufu galgala kana. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin hafuurichi inni namootarra dhufaa ture maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin sirraa dhufu. Isin eebbisa hawwii kooti. Hafuurichi inni namarra dhufe inni dhoksaa nama agarsiisu suni maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin jireenya keerraa dhufu. Amma agartuu keerraa dhufu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Uffata keerraa dhufu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Amma namummaa keerraa dhufu. Matoo soolaarraa naamaadha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin narra dhufee jiru kun sirraa dhufu galgala kana laarrashee takoosa kiyamaa. Innaan isaa booddee dhagaa. Hafuurichi erga irraa dhufee booddeedha inni isaan dhaqanii hojii ergamoota boqonnaa 3 booddee farra isa erga gooftaan Yesuus Kiristoos hafuura isaa isaanirra buusee booddeeti Beexroos Yohaannis fa'aa gaaf tokko gara mana sagadaatti galuutti deemanii kadhataan tokko beektonni akka naarummaadhaan waggaa 40 yookiin 42 nama balbala fuuldura dhaabbatee kadhatu tokko itti dhufan.
Sanbata isaatii booddee erga ta'ee booddee iddoo sana balbala sana fuuldura kadhataa gaaf tokko namichi akkuma mala isaatii horii kadhatee jennaan Phexrosiif Yohaannis akkas ittiin jedhan. Akkas gara keenya ilaali ittiin jedhan. Maaliif hojii ergamoota boqonnaa sadii irratti fudhataniiru hafuuricha fudhatan. Hafuuricha fudhataniiru waan ta'eef namichi waa irraa argatu se'eetudha. Macaafni qulqulluun waa irraa argatu se'eetu maal godhe sirriitti gara isaan ilaali. Nuyi warqee meetii hin qabnu. Garuu isa nuu kenname qabna manfasaallee. Maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoos namicha Naazreetiin deddeebiidha. Abeet. Dhaggeeffadhu warqee miti abbookoo konkolaataa iyyuu miti birrii iyyuu miti hafuurichi siifaa kennamu. Ilaa wanti dhimma kee du'aa kaasu birraa adelleem wayi dammoo warqee adelleem manfasuunu galgala kana maqaa Iyesuus Kiristoosiin hafuurichi sirraa dhufu. Maqaa Iyesuus Kiristoosiin siifaa kennamu. Ergitanya nani. Waaqayyo kanuma akkan dubbadhu laphee korra kaa'e. Dubbadhu kanuma dubbadhu naman geeddaranaan jedha Waaqayyotu. Yoo isin danda'ame booddeetti deebi'aa dhuma jalqaba sarara kaa'ati dhaggeeffadhaa. Utuma kana dhaggeeffattanii waatu isinitti gala waan ta'eedhaaf. Lashoo koboosoo kee'amaa. Maali warroomti doon ikkoo otonni hafuura kana itti ergee hin ka'uedha. Macaafni qulqulluun ikkoo hafuurichuma gaafanne itti ergu hin ka'uedha. Warri si jalaa du'an dhimmoonni si jalaa du'an kun hafuuricha maqaa Yesuus Kiristoos irraafamanii ka'an. Hafuura isa itti baafateen sun ikkoo cimaadha. Hafuura isa itti baafateetu hin kaasa hafuura isaan booddee maal jedhaa kutaa san ka'e yennaan namichi kun namicha Naazreetiin ka'e deddeebi. Gaafa ittiin jedhamu ka'e deddeebi. Namicha Naazreetiin asii ka'e deddeebi yennaan namittiin burraattee utaaltee dur mana achi kaateen beektu horii isheen kadhatte achi kaaseen beeku kennan harka namaa achi kaaseen beeku ilaalan dhaggeeffadhu gargaarsa hafuura qulqulluutiin garuu hin kaata deebitee iddoo sanatti garuu hin argamtu. Nan dubbadhaa maqaa Iyesuus Kiristoos lafa kuftee hin kaataa hafuurichaan hin kaaftaa garuu akka hin kufnetti immoo si kaasa cimsee si dhaaba. Isaan booddee namoonni akkasitti hin jechuu jalqaban. Maali namichi kun isa moozamin isaa dhaayedhan horgaan isa moozamin isaa dhaayedhan maaltu kaase beektaa hafuurichatu itti galeetu nafummaa isaa kana kaase. Jireenya kee naafate hafuura kee naafate maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin galgala kana nan baasa. Maqaa Iyesuus Kiristoosiin galgala kana ka'e maqaa Iyesuus Kiristoosiin mashikadoos sokom alaaraadha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Otoon amma ergitanya nani otoon ka'ee isaa lama walakkaa isaatii sadiitti Itoophiyaa isaatiitti gale namni baay'een akka namaatu nan beeku. Garuu hafuurichi kan inni natti dhufee na tuttuquu jalqabe hafuurii booddeedha akka isaatti Itoophiyaatti. Isaan booddee isaatii kanarra dhufee gale maaliif dubbadhu naan jedhe waan ta'eedhaaf. Dubbadhu tanaagar aliin haleluuyaa. Manfasu haleluuyaa. Manfasuuno haleluuyaa hafuurichi inni nama geggeessu galgala kana maqaa Yesuus Kiristoos irraa buufata. Elisee makana isin kadhadhaa kanaan namni hin fayya hafuura kanaan namni hin dammaqaa hafuura kanaan namni jijjiiramaa hafuura kanaan namni hin jabaataa hafuura kanaan waa namni hin irraanfata. Namittiin achi utaaltee jedhe achi utaalteetu ilaalaa hafuurumaan bakka ka'eedhan. Hafuurichumatu humna qaba. Hafuurichumatu waa godha. Hafuurichumatu garbar. Laashee takoosiyaa. Mee waan tokko isiniin jedha. Maaliin machaa'eedha Phaawulos gaafa dubbatu. Hafuuricha machaa malee daadhii wayiniif yookiin immoo waan biraan miti. Maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin hafuurichaan of wallaalaa. Hafuuricha isa kanaanii of wallaala maqaa Yesuus Kiristoosiin. Sinin eebbisaa. Maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin hafuurichi inni nama dhaabu ol kaasee nama dhaabu jireenya keessan irratti haa galu maqaa Yesuusiin. Lelo sokoproota ke'aba maladoos ke'aba. Meetri kababa. Isaan booddees keel maal jedhe na dhaabe. Hafuurichi gaafa itti galu qilleensichi gaafa dhufee itti galu hin dhaabate miilga. Ka'ee dhaabbate. Isaan booddee akkasitti hin jedhe waaqa. Isaanii Israa'eloota jedhe jireenya Israa'elootaati. Lafeen kuni
jireenya Israa'eloonni namoota cimoo turan warra kakuu qaban turan baay'ee namoota ciccimoo turanii garuu hin miidhaman gidduu ga'anii gaafa miidhamaniidhanii namoota maal jedhanii nuyi duuneerraa awwaalamneerras waaqayyo nu gateera jedhan abdii kutannaan isa kanatti lafa kuftee lafa abdiin kee cite lafa itti dadhabdee wanta dadhabdee keessaa koo dadhabde keessa maqaa Iyesuus Kiristoosiin galgala kana sin kaasa hafuura kanaan ka'e maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin hafuura kanaan ka'e naan ani waaqayyo gooftaan immoo akka kanatti gaafa hin tanaayiru ani biyya keessanitti deebisee no ani awwaala keessan nan bana abdii keessanis nan haaressa biyya keessanittis deebisee sin galchanii kun jireenya Israa'elotaati yoon kana godhuu baadhee immoo ani waaqayyo miteedheen ilaalaagaa wanti kun wanti inni ittiin hojjetame maali hojjettanii hafuurichatu na fuudhee keessa na geessee galgala kanas kan keeyyuu hafuurichaan hin hojjetama amma caalaanii fooniisi qaqqabe harka sirra kaa'uu dhiisuu danda'a garuu hafuurichatu sitti dhiyoo jiraan siin jechaa jiraam hafuurichatu hafuura kee caala sitti dhiyaatee jira hafuurichatu sammuu kee caala sitti dhiyaatee jira hafuurichatu jireenya kee caala sitti dhiyaatee jira ana caala hiriyaa kee caala nama ati beektu caala hiriyaa kee caala kan sitti dhiyaatee jiru hafuuricha እግዚአብሔር መንፈስ ነው waaqayyo hafuura mashika osso larada babakias hafuurichaan hin faarfatama hafuurichaan hin lallabama hafuurichaan hin raajama hafuura raajummaatu irra dhufee jedha nam tokko hafuurri raajummaan irra dhufee jedha amma kun jechuun ilala hafuurri raajummaan hafuura lallabaa hafuura akkas akkasii hafuura mul'ataa ila dhaggeeffadhaa losoko protoki ababashi kabama hafuurichi mee dhoksaa jiru nama hubachiisa hafuurichumti mee daandiin jirreeti karaa karaan ni jirre nama geggeessa karaa baasee jechuudha ameen hafuura kanaan galgala kana nama dammaquutu jira hafuura kanaan jireenya dammaquutu jira hafuura kanaan mee namuma hadoodaa tokkotu dammaqa galgala kana hafuura kanaan nan dubbadhaa hafuura kanaan isinii karadha hafuura kanaan garuu nama taatu hafuura kanaan mee karaa kee barta jireenya kee barta lados sokobrota ki ababashi kados hafuurichi eenyuun hin geggeessa ture jedha Yiftaan geggeessa ture warri kaan immoo manaati hin ari'u turan obboloonni immoo ati dubartii ejjiturra waan dhalatteefiti ati gatii hin qabdu ittiin jedhu nurraa ba'ii dhaala abbaa keenyaan argattu dhaalaaf isa ari'atu yiftaa'ee kan isaan ari'atan dhaaraan gaaf tokko immoo warri kaan immoo diinni jara sana immoo yiftaa'ee jara sanatti lola kaasanii jedhama jaamni qulqulluun hafuurri qulqulluun immoo yiftaa'ee waan geggeessuufiti jarri immoo jaarsa baasanii dhaqanii yiftaa'ee barbaacha dhaqanii lolli kan ittiin lolamu kan ittiin waa godhamu hafuuricha malee waan tokko hin jiru hafuurichaan ati immoo attaam obboleettii obboleessa koo hafuurichaan ati fayyita hafuuricha laadoosi kamama meemee namni hafuuricha dheebotaa jiru hafuurichi waan isinitti dhagahamaa jiru amma waatu natti dhagahamaa jira meemee waatu natti dhagahamaa jira irgixanyaanañ waatu narratti ta'aa jira namni jedhu as gidduudha amma isaatii kana battala kana keessatti lakkoofsa tokko na argisiisu waatu natti dhagahamaa jira waa ta'uu fi keessa kooti waatu socho'aa jira namni jedhu tokko mee lakkoofsa tokko na argisiisu waan isinitti hima arraba korra waatu dhufaa jira lakkoofsa tokko na argisiisa mee warri waatu natti dhagahamaa jira keessa kooti dhugumayyuu waa hubachaan jira hafuurichaan nan fayyaa hafuurichaaneti nan gargaarama hafuurichaanii annamantaa hafuurichaanii nan jijjiirama nan amana hafuurichaan waaqayyo waan keessatti uuman kan jedhu lakkoofsa tokko na argisiisu waan isinitti himan immoo arraba korra waatu jira
Lascita cosocrodo comara lavarado clasia. Hallelujah. Waaqayyo sin eebbis. Men argisiisa. Me aburichuma nargisiisa jirtu waaqayyo sin eebbis. Me waan sin eebbisa. Waan sin eebbisuudhaaf jedha. Maaliifiti dhugaa kana dhugaa sin keessa jiru dhugaa hubattanii waan sin akka sin hubattanii fi waan tokko hallelujah. Waan tokko sin hubachiisuu barbaadeen. Men argisiisa loota shikaboo shokorate kamara dosia. Waatu ela mashika sokorate kiavara dosia. Waaqayyo sin eebbis. Maal jedhama Macaafni Qulqulluun hafuurri hafuura malta hin ajajamaidha. Hafuurichi hafuura qulqulluu yoo ta'e inni na keessas hafuura qulqulluu yoo ta'e maal ta'e waliif hin ajajamaidha. Waliif hin dammaqa wal dhagaa hafuura wal simatudha. Hafuurri dhugaan tokko yoo si keessa jiraate ana keessa gaafa dubbatamu si keessa monka. Inni na keessa jiru hafuura qulqulluu miti taanaan hafuura seexanaa miti taanaan waliin dhagaa waliin simatu. Sini gala miti yookiin hafuurri qulqulluun immoo si keessa jira taanaan hafuura biraan na keessa jira taanaan waliin simatu walii galuu hin danda'u. Hafuurri dhugaan garuu si keessa jira taanaan si keessa dammaquu irra jiraataa jechuudha. Akkamee mucaan gaafame mee dhaggeeffadhaa. Gaafa Yohaannis haati Elzaabeetiin ulfa turte miti Yohaannisiin ulfa turte. Maariyaam immoo Yesuusiin ulfa turte gaafa dhaqanii fi mucaan garaa keessaa gaggalagalee. Maalidha yoo jettan ijoollee kanatu waa beeku osoo hin taane hafuuricha isaan keessa jirudha. Manfasuunu kanaafiti keessa wal keessa maal ta'e jedha hin gaggalagale jedha. Hin gaggalagale hafuura lamaansaa wal simateedha. Galgala kana maqaa Yesuus Kiristoosiin inni si keessa jiru kun si keessa maqaa Yesuus Kiristoosiin socho'aa jalqabu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin si keessa waa dhalatu galgala kana. Laadaa sekaboo soko birate kama. Hirgitanya nama waa keessaa dhalatutu jira galgala kana. Haasochoo sirriitti si keessaa haasochoo jireenyi kee keessaa haasochoo. Hafuurichi na nyaateedha garaa koo keessaa na nyaateedha miti garbichi Waaqayyo na nyaateen sun dubbii qaba haatu keessa jira keessaa dhalatuuf jedha jechuudha. Mee dhaggeeffadhaa warri mucaa nama fakkeenyaaf gaafa garaa namaa keessatti uumamu mucaan sun nagaa yoo ta'e maal ta'a hin sosocho'a miti hin sosocho'a mucaan hin socho'u taanaan immoo du'aadha miidhamaadhaan ho'ees kan hin irraanfatina hin sosocho'a jedha. Maaliif beektaa mucaa dhimma baasutu keessa jira waan ta'eef mucaa dhalatee bor waa godhutu keessa jira waan ta'eef mucaa dhalatee borii waa godhutu jira waan ta'eef maal ta'u sakkiyamaa maalamee Maariyaam gaafa Yesuus garaa keessatti baatame durba jedha. Macaafni Qulqulluun dhiira wajjin walitti dhufeenya hin qabdu. Garuu ergamichi maal jedha hafuurri qulqulluun si golboofa jedheen bakka waan biraan hin jiru. Hafuurichi batu keessaa dhalate waan biraan hin jiru. Hafuurri qulqulluun si dhalate si golboofa inni immoo achi keessa kan dhalatu faayisaa biyya lafaa taa'ee jedheen. Akkamitti taa'ennaan bakka hafuurichuma too sirra buufata. Isumaan bakka waan biraan hin jiru jedheen. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin hafuurichi galgala kan isinirraa buufatu. Akkam nama gammachiistu isin. Akkam namatti tolaa jira galgala kana. Akkam inni waan saayii. Laashoo koboo kamamaa laashoo kobroota kiyaa. Meenan dubbadha. Erga akkas ta'e nana manaanis erga akkas ta'e hafuurichi nama keessaa hin dhalata namarraa mul'ata erga ta'e nama fayyisa erga ta'e anarratti haa raawwatu dubbadhu dhuguma hafuurichi si geggeessaa jira hafuurri koo si mataa jira waatu natti dhagaamaa kan jira kan jettan lakkoofsa 3 barreessame waan dubbadha haleluuyaa ergitaa nyaanaan wanti kun namoota 13 ergaa nama 13 naan jedhaa jira hafuurri Waaqayyo elaanis kan dubbadhaa jira hafuuraanii waan biraan hin jiru hafuuraan hin dubbadha hafuuraan hiikamtaa hafuuraan gargaaramtaa hafuurichi ol simataa hafuurichi si keessatti waa ta'a. La cosa è dafa lo socorrosco socomana teas mataka sekabos bragiato kosepaki amara malaradika so la babasheta koseke amamala malarashika bo sokoradia baba klasia makase tokoso la babana kosokoradia baba maka Yesus Kristus maka
Yesus Kiristoosin afuricha kanan maqaa gooftaa Yesus Kiristoosin galgala kana fayyaa. Afuricha kanan nama haarata. Afuricha kanan dubbadhaati mo'icha argadha. Afuricha kanan galgala kana jijjiirama. Afuricha kanan galgala kana nama haarata. Afuricha kanan galgala kana nama dhugaa baasu. Nama Waaqayyoof oloto soko la radika soko la baba soko mradea. La shitakas. Ela ufe hallelujah. Laphee keessan kanatti afurichatu dhufee namaa jira. Laphee keessan kana keessatti miillatti jilbatti afurichatu dhufee galaa jira. Natti mul'ataa jira wayitu. Lassi kaboosaa sammuu namaatu banamaa jira. Ilma nama bilisa ba'aa jirutu jira. Laashita koso ba. Mee mana larrashi kaboosu keema. Afurichi inni jiraatan jireenya keettaa namu. Afurichi inni jiraatan mee dhufee laphee keettaa namu. Afurichi inni jiraatan mee galgala kan sammuu keettaa namu. Maqaa Yesus Kiristoos isaan bilisa ba'i. Laaddaashee kamaara la. Yaboso korodo komba ki adase kama baba malarashi kaboba taer sirratti ta'eera maqaa Yesus Kiristoos. Elakkas godha. Ala. Amma keessuma nama lamatu ija keerra waatu waan haaraa tokkooti ofirratti argaa jirta. Ammati waan haaraa tokkooti Yesuusin maayin waan haaraa tokkotu natti dhagahamaa jira. Waan haaraa tokko baraa jira. Waan haaraa tokkotu natti mul'ataa jira jettaa lubbuun tokko mee na argisiisi lakkoofsa sadii barreessi. Nama tokko or tokko immoo waatu sirriitti lakkoofsa sadii na argisiisi ati. Lakkoofsa sadii na argisiisi dafi waan sitti muuf jechaa jira. Waan ofirratti argaa jira. Waan haaraa tokkoon ofirratti argaa jira. Afurichaani waan haaraa tokkoon ofirratti argaa jira. Waatu nutti mul'ata. Waan masaa'oo naagalaa hin jiru. Garuu addana baafachaa hin jiru. Waan haaraa tokkotu ofirratti ta'aa jira. Kan jettu lakkoofsa sadii na argisiisi. Dafi waan sitti hirmaa jira. Ergaa keeti waan ta'edha. Hallelujah. Kan si dhibu milikkitatti Waaqayyo ija keerraa waa kaasee waa si argisiisaa jirudha. Kun na barreessitee jirta waan ta'eedhaaf waa ija keerraa ka'eetu waan haaraa tokko ofirratti argaa jirta. Kanaafidha gaafa afurichi gara namaa dhufu akkasi. Si galamiti afurichi gaafa gara namaa dhufu laashita kosoko maradi yaso matasi kabora kama mala deshe ta oso maradi sekorada baba shila rada Yesus gooftaan meekas godha ija keessan irraa waa kaasa maqaa gooftaa Yesus Kiristoosiin waan haaraa hubadhaa ija keessan irraa waa kaasa yaa laasota kidhamaos dhugaa Waaqayyooti. Namoonni sagantaa kana baay'ee hordofaa jirtan afurri Waaqayyo baay'een hordofaa jirtu namoota 17 naan jedhaa jira Waaqayyo laashee kamoos koolaa baaradoos warri isin gargaaramtanii namoota 17 naan jedha Waaqayyo. Dhukkuba garaagaraa kan qabdan sagantaa kanarraa hirmaataa kan jirtan namoota 17 naan jedha Waaqayyo. Amma irratti dubbadhu keessaa goga har'a galgala kanaa kaasanii Waaqayyotu hin fayyu naan jedha. Keessumaa namni shanii hin fayyu galgala kanaa kaasanii ofirratti argu fayyina isaanii amma yeroo kanan itti qilleensa nan fayyisa naan jedha. Irratti dubbadhu naan jedha. Afurri Waaqayyoon isin irratti dubbadna. Lakkoofsa tokko na argisiisa. Dhukkuba garaagaraa kan qabdan dhukkuba foonii garaagaraa kan qabdan dafa lakkoofsa tokko barreeffadha. Kun dhukkuba kooti rakkina koo keessii gosa guddaadha kan jettanii lakkoofsa tokko barreeffadha. Nama 17 naan jedhaa jira Waaqayyotu namoota 17 naan jechaa jira. Amma isin irratti dubbadha. Amma afurichuma kanaan gargaartu maaliif beektamu dafa lakkoofsa 17 nama 17 naan jedhaa jira. Lakkoofsa tokko na argisiisa dafa laashee kaawwaso dafa loso koma maradi kaawwose kama waa'ee afuura baranneerra afurri maal akka ta'e gabaabatti ilaalleerra waan ta'eedhaafiti dafa losi kaasoo naateke ashikaboota ki abababa afuuraan hin fayyama argate afuuraan achitti hin fayyadama ergate Waaqayyo jira ergate afuricha nufana jira ergate haleluuyaa dhugaan sin hin jana akkama ayyaanumtan sin galgala kana baay'ee akkama
ayyaanamtan galgala kan baay'ee warri qaxxitaa sagantaa kana ramadatan keessuma baay'ee dhukkuba gurguddaa irraa mu fayyitu dhugaa waaqayyooti ergitanyaanan dhugaa baatiidhaaf bilbiltu dhugaa baatiidhaaf dubbattu asirratti maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin hafuurichaan fayyaa. Waaw. Fayyaa. Larrados kiamanados. Uwa. Haleluuyaa. Maradase kabota ki ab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 
mala rosu ko mama o macamne qulqullummaa jedha yaa gooftaa hafuura nagaa laatudha jedha. Hafuura jireenya laatudha jedha. Maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin hafuurichaan kaleerra, kaansarirra, coggaarrarra, giffiitirra, sukkaararra maqaa Iyesuus Kiristoosiin hafuurichaan fayyaa. Ila ta'aayira. Yoo yaallafeenu. Manfasu yaallafeenu. Hafuurichi darbaa jira. Ilala hafuurichi darbaa jira. Ittuma qabjal jedhe. Hafuurichi darbaa jira. Ila dhaggeeffan ofirratti qab baay'ee kaleen kellee kan si rakkisaa jiru. Ila kun amma fayyaa jirta. Fayyaa jirta. Ila natti mul'ataara fayyaa jirta. Fayyaa jirta. Maasaniin kee baay'ee kan si dhukkubaa jiru. Ila amma fayyaa jirta. Fayyaa jirta. Fayyaa jirta. Ila fayyaa jirta. Waaqayyo kunoo maasanii kee manaa jira. Fayyaa jirta. Si fayyisaa jira waaqayyotu natti mul'isaa jira waan ta'eedhaaf. Hafuurichi natti mul'isaa jira. Hafuurri nurra buufate kun hafuura hooda dubbachiistu otoo hin taane hafuuricha isa wanta hundumaa danda'udha waan ta'eedhaaf. Manfasu raasu እግዚአብሔር ነው. Fayyaa jirta. Erga waggaa sadiiti coggaarraan baay'ee kan si dhukkubaa jirtu baay'ee kan yaalamtee dadhabde coggaarraa keessa dhukkubaa ila kun amma fayyaa jirta. Dhugaa baatu dhuguma siniin jedha. Baay'ee kan nama dhibu keessa ila fayyaa jirta. Fayyaa jirta. Fayyaa jirta. Fayyaa jirta. Fayyi. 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 Lorratashi la rosso. Hafuurichaan. Hafuurichaan. Bilisa. Bilisa. Ila namni saddeet fayyitaniitu ammas girduudha. Namni saddeet fayyitaniitu. Urgixanyaa nanya namni saddeet fayyitaniitu. Fayyitaniitu. Namni saddeet fayyitaniitu. Ila kun nanti mul'isaa jira. Fayyitaniitu. Fayyitaniitu. Ila. Namoota sadiitu ila kana gidduudha akkas jechaa jirtu. Abjuu kootu bade dur abjuu sirriin qaba jettu namni sadi. Lakkoofsa lama naa barreessaati na argisiisa dafaa. Lakkoofsa sadi naa barreessaati na argisiisa. Lakkoofsa sadi barreessaatiiti. Na argisiisa abjuu kootu bade galgala kana immoo akka naaf deebi'uun barbaada kan jettan abjuu kootu bade narraa fudhatameera akka durii miti kan jettan namoota sadiitu jirtu kana gidduu lakkoofsa lama na argisiisa. Lakkoofsa lama maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin abjuun keessiif haa deebi'u. Maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin abjuun keessiif haa deebi'u. Abjuun keessiif haa deebi'u. Abjuun kee siif haa deebi'u. Abjuun kee siif haa deebi'u. Olaadha shikababa. Abjuun kee siif haa deebi'u. Larraadha. Baay'ee gargaaramaa jirtu urgixanyaa nan dhuguma siniin jedha. Malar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 a. Abjuun kee siif haa deebi'u. Deebi'eera. Dhugaabaa galgaluma kana katanii waan haaraa ofirratti argitu dhuguma siniin jedha waan addaa ishuma cal jedhanii qaajjaa bulan osoo hin taane waan haaraa ofirratti argitu dhuguma abjuu dhalootaaf ta'u abjuu biyyaa abjuu waan sirrii abjuu jireenya dubbatu abjuu sirrii abjuu seenaa namaa geettir abjuu ofirratti argitan hin beektan galgala kanaa kaasee waaqayyoo ija kee irratti jireenya keessan irratti deebiseera jedha namoota kanaan lola shikamossa ke abara dosya la dosoko prodoko mashila ela radosoko babashila radosya dhugaan siniin jedha namoonni laayinii kanarra jirtan galgala kana hafuura kana lafa jirtanitti bilisa baatu hafuura kanaan jijjiiramtu yoo xinnaate naan jedha waaqayyotu namoota 57 naan jedha waaqayyotu namoota 57 warra dhufanii baanis haa ta'u warra galaa jiraniifis haa ta'u hin beeku namoota 57 kallattii garaagaraatiin
dubban afuura kun galgala kan waan sitti dubbadheen jedhe Waaqayyo namoota 57 nan gargaara naan jedhe Waaqayyo. Lama dhaggeeffadha namoota 57 naan jedhe Waaqayyotu nan gargaara naan jedhe. Keessumaa lakkoofsa 2 na argisiisa lakkoofsa 2 rakkina gaa'ilaa qabdu milkaa'ina isin qabdanii baay'ee rakkina gaa'ilaa qabdu namoota 2 baay'ee rakkattu rakkina gaa'ilaa qabdu baay'ee milkaa'ina hin qabdan baay'ee milkaa'ina hin qabdan wanta isin lolutu jira kun laayinii kanarra hirmaataa jirtu lakkoofsa 2 na argisiisa maaloo dafaa Waaqayyotu galgala kana anaanis baay'ee na dubbachiisaa jira waan ta'eedhaaf. Haleluuyaa lakkoofsa 2 na argisiisa 2 duwwaa lakkoofsa 2 akkan dubbadhuuf jechuudha akkan dubbadhuuf afuricha na dubbachiisa waan jiruufi lakkoofsa 2 na argisiisa maaloo dafaa lasoko mrashi kamose maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos har'a galgala kana hiikamsisii ta'eera. Dureetti guutama baay'ee dhuguma rakkina qabdaati lola guddaa qabda baay'ee rakkina guddaa qabda ati rakkina guddaa qabda baay'ee waan si ammeessitu jira dureetti guutama laani kanarra kan jirtu baay'ee rakkina